Aalimni keenya muftiin Sheek Muusaa Su'aalaa jireenya isaa guutuu baruu fi barsiisuu, diin Islaam gara fuulduraatti deemsisuu qofa hojii isaa godhatee hojjechaa guyyaa har'aan tanaa kan gahe, warreen irra ga'aniif hamdii, ola deemtotaaf abdii waan tahu, seenaa addaa waan biyya teenya keessatti takkaa dalagamee hin beekne, fageenya qofatti ilaallee abjootaa fi hawwaa fi kan turre qabatanii, hawaasa muslimaa idil addunyaarra jiraatanii keessumaa afaan kana dhagaan hundaan baga gammannee baga gammaddan jechuu irratti argamanii. Qabaa amala haasawni isaanii tola, Mekkaa diriirse jalla bar Sheekh Musaa Su'aala. Shayni sheekotaa muftii Sheek Muusaa Su'aalaa iddoo qubsuma isaanii magaala Gursumitti barnoota idilee isaanii majlisatti barsiisaa jiran cinaatti torbaanitti galgala arbaa fi guyyaa kamisaa magaala Baabbileetti sheekkan, du'aatota, ustaazotaa fi imaaman biyyattii waggoota 4f kitaabban adda addaa kanneen akka Sahih Alameenii jechuunis Bukhaarii fi Muslim, akkasumas Sunan Arba'aa jechuunis Abu Daawud, Tirmizii, Nasa'ii, Ibn Maajahaa fi akkasumas Muwaxxaa Imaamu Maalik, Beeyhaqii, Daaru Quxnii fi Musnada Imaamu Ahmad dabalatee kitaabban aqiidaa fi kitaabban fiqis barsiisaa ture eebbisiisuuf qophaa'ee, namoonni ergaan tun bira geesse hundinuu wal argaan teenya Sadaasa 1 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti, Noofembar 10 bara 2024 akka lakkoofsa Awurooppaatti, Jumaadol Awwal 8 bara 1446 akka lakkoofsa Hijiraatti, barii Alhadaa ganama zaatii 2tti magaalaa Harar galma Calanqootti jechuudhaan namoota ergaan tun bira geesse hundaa'u affeerruu irratti argamu. Diinaalchisaa jirtan hunda ilmaan biyyaa halkanii fi guyyaa. Maarri muftii sheekha keenya Sheekh Muusaa Su'aalaa jireenya isaanii guutuu akkuma diin barsiisuu irratti dabarsan. Yeroo ammaan tanaattis sheekkanii fi imaaman biyyattii haala adda taheen waggoota 4f itti laffa'anii barsiisaa kan turan kana eebba sheekkan keessanii irratti koottaa naaf argamaa jedhanii waan nu waamaniif, hundi keenyayyuu biyya keessaas ta'ee biyya alaa sagantaa kanarratti hirmaachuu qabnaan ergaa keenya hundaati. Sheeyni keenya, sheeyni sheekotaa muftii Sheek Muusaa Su'aalaa, Rabbi umrii isaanii nuuf haa dheeressu. Sanada isaanirraa ka'ee hanga Bukaarii, Muslimii fi ulamaa'ota gurguddoo kitaabban isaanii asii olitti dubbanne kanatti galu. Achirraahis hanga Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallamii sanada galuun sheekkan kana eebbisiisuudhaaf qophii hunda xumure. Namoonni gammachuun Islaamaa isin gammachiiftu hundinuu wal harkaan teenya galma Calanqootitti jechuu irratti argama. Muftiin sheeyni keenya Sheek Muusaa Su'aalaa jireenya isaanii guutuu baruu fi barsiisuu qofa irratti akkuma xiyyeeffataa ture, ammaan tanaas haala adda taheen sheekkan biyyattii kitaabban garaagaraa waggoota 4f barsiisaa kan ture eebbisiisuudhaaf gahee akkuma nu affeere kana, nutis affeerraa isaanii kabajaaf jaalalaan fudhannee gaafa Sadaasa 1 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti magaalaa Harar galma Calanqootitti gaafa barii Alhadaa ganama za'aatii 2tti wal argaan teenya achitti haa taatu isiniin jenna. Keessummoonni garaagaraa kutaalee biyyattii adda addaarraa sagantaa kanarratti ni argamu je'ameeti eegama. Addatti immoo sagantaa kanarrattis muftii sheekha keenya Sheekh Muusaa Su'aalaatiif hawaasni Saa'udi Arabiyaadhaa makiinaa bitanii turanis sirni wal harkaa fuudhinsaa ifaan ifatti kan gaggeeffamu taha. Maarri kanneen biyya keessa jirtan Rabbi isiniif haa laaffisuu, qaamaan koottaa, kanneen biyyoota garaagaraa irra jiraattan ammoo inshaallah bakkuma jirtanii sagantaa kana kallattiin akka hordoftan kabajaaf jaalalaan isin gaafanna. Sheekh Musaa Su'aalaa leenca Afran Qalloo, Oromummaa isaaf illaanne jeedalloon waa Suudaanii miti ilmi Afran Qalloo, hubadhaa kaamaaloo.